himachuu biyya alaa kanatti. Istaayilli biyya alaa kana tola matanii asii gidee gaaffisaa. Deemee warri keenya gabatti na ergee. Zambeeni zambeeni maqaan gisee hundayyuu. Ummaan kiyya naa jijjiiri jedhaan naan jijjiirtu amma mee kanneen kotota eessatti guurii galii naan jedhanii gabayaa deemaniiti yaa rabbi kee. Yoomuma rakkinna kana warra warra kiyya jalaa na baasee biyya alaa deema yaa rabbii kee. Maracha facha facha. Duudatti baadhu bada. Duudatti baadhu. La duudatti amma duudatti baadheetiin hin jedhe. An jaalallee biyya alaa warri keenya na heerumsiisuu edaa akkamitti duudatti baadhe natti kolfan. Maka'ee gara qamanatti akka rabbiin natti ajajetti warri maal naan jedha bada sa'aatii malee turee jira ka'ee deemu. Jaalalleen kiyya warri na heerumsiisuu Oi, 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 oi. na oofuu hedan sun. Roophilaa keessa na kaa'anii na oofuu hedanii bara warri keenya. Hello. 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 Network. Hello. Networkiin biyya kennaa rakkoodha. Ati biyya alaa jirta. Yeroo manatti galee warra kennatti dhoyseetiin naa bilbilta. Viidiyoo mobaayilli tiyya viidiyoo viidiyoo hin qabdu manatti galee naa bilbilta. Ee amma gabaa galaa jira warra kennatti. Naan lolanii warri kenna. Hello. Hello. Maal hirriba akkamii keessaan adda oolan aboo. Aloo. Oo. Jamsi kiyya nagaa qabdaa? Xiqqoo akka nama rafuu godhee mukee ganaaf irraan kaasin odoo mataa hirribnaan tare beekta. Lakka boo shamara wayii wajjin jiru kophaadhaan abbaa kiyya biyya irraa fidataadha miskiina. Dadhabee jira warri warri biyya alaa abbaa kiyya guyyaa lama si bira hin bulu guyyaa lama bulu sadaffaa gara biraatti. Ofirraa dadhabee abboo biyyarraa miskiina fidataa jira. Ammaan turan caqacaqee warra biyya keessa jirurra warri biyya bari dadhabsiise. Ee haaraa fidaa jira haaraa siin jedha bor malee iftaan dallaala kabbadaa jedhanii san hin beektan. Kabbadaan naa fidaa jira abboo dallaala biyyarraa warri nikaa naa godhe. Wal argina ayyee. Tole. Eh? Ciao ciao ayyee ashi bakka. Hirriba akkamii keessaa na kaase boo bultii bultii nu yaaddoo nu taate. Uff. Halo saahibi. Akkami nagaan? Waan san qopheessitee miiree amma si bira dhufuuf yaan. Hayyee hayyee bakka. Amma fidee dhufa hundaa yaa'isa godhina eegaa. Hayyee hayyee taate bakka daqiiqaa 10 yookiin 20 booda si bira jira. Hayyee hayyee ishi. Kophee asumatti baafadha. Haa saahibi. Barrii dura jirraa bani barrii barrii bani. Ee dhufne irra dhufne. Haa. Ah, hayyee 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 sirraa bana hayyee hayyee okay. Kottaa seenaa kottaa. Kottaa Hayyee. seenaa. Taa'e taa'e kan. Akkana taa'e akkana taa'e. Oh no. Kottu kadhana taa'e hin sodaatin. Gabaas godhi gabaas. Yookaan isin ta'e. Ila garana godhi. Asuma Garana godhi garana godhi. sodaadha. Hin sodaatin kottu taa'e. Achi taa'e rakkoon qabu. Lafti magaalaadha. Maal taate? Dhagumaan dhufu fiddee mere. Ee, lafti- Karaa kana uumuun jiru. Hin dadhabde. Ammeenyi dhaqan jiruumi. Uummata akka qabu. Abshir dadhabbii ana turraa baasa. Ee, wallahi. Baay'ee naa galatoomi. Waan baay'ee naa taate. Laa tuu rakkoo hin qabu. Baay'ee galatoomi. Dalagaa kiyya waan ta'eef. Baay'ee naa galatoomi. Silaa Rakkoo hin qabu. mallaqa biyya ormaa tana taate malee silaa itti fiin isinii ganina. Abshir abshir rakkoo hin qabu. Ammaaf mee facha. Harkuma. Oi, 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 oi. Kottaa isin geggeessa. Naa dawwali bakka. Isin geggeessa. Ani deema. Laal taa'e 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 mana keetti bakka kun kana booda manni keetti. Mana Na keeti. fiddee na itti bira deemta. No, Dallaala sii dawwala sii Dallaala dawwala. hin haasofna naaf Waan kenna manaatti na kenna deemi. Ee. Ani dallaala bakka warri keessanitti na ergees fidi jedhan sa waan si fideef Bakka asi ga'ee ana si dawwala waan Ana si barsiisa magaalaa cufa. bakka asitti kenna. Ayyee bakka. Qashti. Anuma barka bilbilaa sitti haasa'e sun maal akka gisee bilbilaa sana hin jiru dubbiin. Si yaada. Eegaa hin gallu. Wanti biyya alaa kanatti istaayilii biyya alaa kanatti lammatanii asii gisee qabsiisan. Kanaan lammatanii jabeessanii. Maal akkana akkana jechuun maal? Naa dhuftee ta'a ishii baay'ee tokko si yaadee maal abboo. Karaa kana si fiduuf wanni ani hin ta'in hin jiru dallaalli taa'e taa'e dallaalli na cinqaa kun na cinqaa beektaa waan biyya alaa kanaa. Amma kaawwan sitti mucuratillee karaa dhufte dadhabbii qabda kuni manni kiyya kaata argitu kuni Karameella kiyya seera biyya kanatti barsiisa biyya ka jaalalaa deemina beektaa wanni hunda suuta suuta si barsiisa amma karaa dhufte dadhabbii qabda bishaan faa si qopheessee lafa dhiqattee lafa dhiqattee eegasii naasofna waan hin jiruuf qoy bishaan si qopheessa Alatti baasa. ee hin baata rakkoon qabu bakka barbaadde si fida wanni hundi hin jira. Barzaafin hin jira gabboo fincaan na qabee alatti. La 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 akkasii miti jechuun akkasii miti si agarsiisa hunda tas gabbaa'e amma dura bishaan si qopheessa eegasii waan hunda si argisiisa iyyee bakka taa'i taa'i koo koo taa'i ati anatti bishaan si qopheessee deebi'a koo bishaan si qopheessa. Amma manni kun kiyya naan jedhe dhuguma kan isaati moo manni manaaf taa'anii fakkaata garuu amansiiftu beekta mana hoteela faana na fidde na fidde achitti na fidee badii warra kenna wayi addaan na baasa waan huccuu ofirraa baasi maa ofirraa baafte naan jedhin na bade natti ho'ee jira garuu. Badii warra kennallee yaadee jira kan ofirraa ni akkuma biyya kennaa sanitti qaba. Maa inni badee waan akkana babbareedu karameellaa see nyaadhee dhagaa irraa Kallachiftaa jedhe. Maa inni mana akkana bareedu an takka argee hin beekamu. Eebate natti qorreera. Biyya akkam akkam sila naan galle. Amma numatu biyya kana barateetuma jiraata de lakke. An baadiyuma xiyya san naa wayya. Anis sodaadha gurbaan durriyyee ta'uun oolu. Maa inni sila waan akkana ho'anne. Maa inni waan akkanaatu argee hin beeka. Maa inni sila waa xiqqeessa dha. Biyya kanatti waan akkanaa kana duudatti baasanii ulfaata. Sila waan dhufan san fakkaataan kan babbareedaman jira. Telefoonni telefoonni biyya alaa ka jedhan kanaas Ebadii an kunoo tanaan tanaan na haasofsiisaa ture gurbaan sun. Inni telefoona bareedaa kana. Anillee warra magaalaa ta'e booda jechuun akka warra magaalaatitti jiraadha. Baadiyyaa san keessa bayami akka warra magaalaatti jiraadha. Badii natti deebi'aa sun. Qashtiyyaan si qopheessee jira jedhu ka'i kun bakka sasseenta ka'i bishaan hin jira bishaantu jira bishaan akkasii amma karaa dhufte kan dadhabde jedhe. Eessa deema? Asiin barrii tanaan achi seenta san achi bishaan wayii hin jira bishaan san dhiqatteetumaan wanna jetta ofirraa ho'a kana. Bishaan maal? Asumas si eega ofirraa Bishaan dhiqatte. maal dhiqata? Bishaan qaama dhiqatta qaama bishaan. Maal jechuun qaama dhiqattee keessatti dhiqata? Oh no! Maa inni kun hin bareedu. Ahaa mana kana asirra suuraa kaasanii asirra maxxansanii. Irraa buqqaase. Hin buqqa'u. Keessa seennaan jedhe bade. Lakki kun mana namni keessa galu seennaan jedhe asin maa inni waan akkana jedhu. Maa Kana keessa seenanii taa'uun oolan. Oi, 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 oi. Nama keessatti du'a ka'an. Boota wallaalee laga wayiitu asii achi jira moo sila bishaan biyya keenyaas mee jireessa. An kana takka ayyaanuu argee hin beeku bishaan biyya keenyaa hin jiru. Ani sumatti deebi'ee finiin na geessi jedhan. Barzaafii hara kennaa san keessa na geessa fincaan na qabeera du'eera. Anjaa dayfee jiraa mi ani reef kararraa dhufe waan ta'eef dhiqadhe jedhee sobaan beekee dhiqadhu bishaan biyya keenyaa kalaga yaa'u san baradhe ani kana eessatti beekaa miti dhiqadheedha. Dhuftee galti? Dhiqattee? Maasha Allah qoo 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 qoo. Biyya kanatti yoo dhiqatan urgaanii beekte shittoo jedhan santu kana beekta. Ani ta'a. Shittoo si afuufaa jechuudha. Laa laa. Ishee nafa dhiqatanii dhufan.